maatii hawwituuf akkam nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo nageenya waaqayyo akkuma jirutti isiniif haa baay'atu. Maatiiwwan kiyyaa warroonni subscribe naa gootan galatoomaa, warroonni naan goonerre subscribe share like gochuun akkana jajjabeessitan kabajaa isin gaafadha. Kanatti aansee wantoota fuula keenyaaf nu miidhan ijoollee biyya arabaa keessatti yoo jechuudha gorsa xiqqoo ishin qabadhe isinii dhufe. Ijoollee baay'een wantoota garaagaraa fuula keenyatti dibannee fayyadamna, garuu gogoriisan yookiin finniisan nurraa balleessuu hin danda'u jechuudha wantoonni nuti dibannu sun. Garuu osoo waan tokko hin dibatiin akkamiin akka ofirraa ittisnu isinitti himaa jechuudha. Jalqaba irratti inni tokkoffaan nyaata yeroo nyaattan yookiin salaaxaawwan garaagaraa qopheessitanii yeroo nyaattan nyaata keessan keessatti zayitii akka hin baay'isne. Inni raasni isaa fuula keenyaaf gaarii miti jechuudha baay'inni zayitii. Lammaffaa irratti immoo yeroo nyaata hojjettanii raawwattan kushina keessattiyyuu warri nyaata kushina keessa dalagdan jechuudha. Nyaata hojjettanii erga raawwattaniin booda dirqama fuula keessan dhiqattan malee akka hin teenye. Sababni isaas fakkeenyaaf ijoollee baay'een nyaata hojjennee xumurree fiignee silkuma fuuna malee fuula keenya hin laallu. Kanaaf silkii irra teenye taanaan immoo zayitiin garaagaraa nuti waa'oota urgaa garaagaraa hojjechaa oolu sun hundisaayyuu fuula keenya irratti goggogee akka miidhaan irraa hangahan taasisaa jechuudha. Kanaafiyyuu fuula keenya nyaata keenya hojjennee erga xumuree booda fuula keenya dhiqachuun barbaachisaadha. Sadaffaa irratti immoo galgala qibaatii dibannee mataa keenya yoo rafnu ta'e ijoollee tokko tokko jechuudha baay'ee jira dibannee yeroo rafnu boraatii keenya irratti qibaatii sun darbuu danda'a. Barii sanis immoo barii lammataatis akkasumatti boraatii sanarra rafna yoo ta'e boraatii sanarra qibaatiin keenya inni jiru sun baakteeriyaan garaagaraa akka uumaman taasisee fuula keenya irratti wantoonni garaagaraa akka ba'an taasisa. Kanaafiyyuu gaafa qibaatii dibannee qibaatiin keenya boraatii keenya tuqisan dirqama boraatii keenya miicuu akkasuma boraatii keenya irree torbaniin qayyarannee miicuun irree bareedaa isiniin jira. Kanadha wantoonni manuma keenya keessa teenyee ittiin ofirraa ittisnee fuula keenya qulqulluu godhannee deemuu qabna. Akkasuma buguriin tokko yoo sinirratti ba'e bugurii san harka keessaniin hin goroggorina. Harka keessaniin buguriin asitti osoo hin ba'e isa qoffortu taanaan malaan bakka tokko sun fuula keessan hunda waliin gahaa jechuudha. Akkasuma immoo boota sanitti irree gurraacha isinaaf yoo harkaan qoffortan ta'e yoo ofii isaatii kan badu ta'e garuu boota sun baay'ina isiniin gurraacha urree ni bada. Harkaan yoo qoffortan garuu aarsaa baay'ee isinitti fudhatee kan sinirraa badu jechuudha. Kanaafiyyuu salphumatti odoo wantoonni akkasii nurra hin gahin kanaan ofirraa qusachuun bareedaadha. Akkasuma fuula keenya bishaan qorraadhaan yeroo hunda jechuudha bishaan qorraadhaan guyyaatti yeroo 2 yeroo 3 odoo dhiqannee bareedaadha. Galgala akkasuma yeroo raftan hojiirra ooltanii fuula keessan dhiqattan malee hin rafinaa. Garuu hundi keessanuu akka dhiqattan nan beeka. Warroonni hin beeknerre akka dhiqattan isiniin jedhaa. Barnoonni kiyya har'a kanumadha kan hin qabadee dhufe. Yoo isinitti tole like share gochuudhaan na jajjabeessaa galatooma isiniin jedha.